tìm hiểu. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaa haga sa'aatii 7 galgala ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 walakkaa akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa haga sa'aatii 8 galgala ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiloohertzii 7175 yookiin dambalii giddugaleessaa kiloohertzii 837 irratti Meterbandi kuda sagal kiloherzi kuma kuda shani ibba afri tik jamarati jimata fi dilbata galgala saati saddeti haga saati saddeti folakka afan oromoti robi ammo galgala saati saddeti haga saati sagali afan oromofi afan amarati wal dura duban kopile dabarsu amma jalgabam kun sagale bilisumma oromoti Shama akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo nagaan keenya kan kabajaa fi ulfinaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqaba.